Tomorrow will rain. Borne rooba. Will be coming today. Har'ani dhufna. Can I help you? Si gargaaruu danda'a? He's my first friend. Inni hiriyaa koo isa jalqabaati. I play football. Kubbaa miilaan taphadha. I discuss. Nan mari'adha. I joke. Nan qoosa. I want. Nan barbaada. I wait. Nan eega. I play. Nan taphadha. I know. Nan beeka. I believe. Nan amana. I can. Nan danda'a. Kanaaf yoo komentii jala barreessi. Tell me. Natti himi. Help me. Na gargaari. Teach me. Na barsiisi. Give me. Naaf kenni. Follow me. Na hordofi. Call me. Na waami yookiin na bilbili. Trust me. Na amani. Isaafe komentii jalatti neega. Nice work. Hojii gaarii. Sleep well. Hirriba gaarii. Yookiin sirriitti rafi. Quite unique. Baay'ee adda. Be patient. Obsi. Yookiin obsa qabaadhu. Help out. Deebisa komentii jalatti neega. I'm at home. Ani mana jira. This is my father. Kuni abbaa kooti. This is my mother. Kuni harmee kooti. I love my family. Maatii koo nan jaalladha. Close the door. Balbala cufi. Open the window. Foddaa bani. Turn off the light. Ifa dhaamsi. Turn on the light. Ifa ibsi. I'm hungry. Ani beeleera. You look like Jack. Jack fakkaata. He looks like my father. Abbaa koo fakkaata. She looks like her mother. Haadha ishee fakkaatti. He looks like his brother. Obboleessa isaa fakkaata. Say something. Waan takka jedhi. Look again. Irra deebii ilaali. Stop talking. Haasa'uu dhaabi. Okay. Walk slowly. Suuta deemi. Do fast. Saffisaan hojjedhu yookiin saffisaan hojjedhu. Not now. Amma miti. Okay. I was tired. Dadhabeen ture. I was happy. Gammadeen ture. I was hungry. Beeleen ture. I was sad. Gaddeen ture. I was scared. Sodaadheen ture. I was worked. Hojjedheen ture. I was walking. Deemaan ture. I was studying. Qo'achaan ture. I was coming. Deebisaa komentii jala kaa'e. Where are you going? Eessa deemta? Do you have plan? Karoora qabda? What are you watching? Maal ilaalaa jirta? How much does it cost? Gatiin isaa meeqa? Do you have the time? Do you have the time? Yeroo qabda? Do you have time yookiin do you have the time? Komentii jala kaa'e. Let's eat. Haa nyaannu. I need water. Bishaan na barbaachisa. I like coffee. Bunaan jaaladha. Do you want tea? Shaayii barbaadda? The food is hot. Nyaanni ho'aadha. The soup is cold. Maraqni qabbanaadha. I'm full. An quufeera. I'm cooking. Nyaata bilcheessaa jira. Nyaata bilcheessaa jira. Wash the fruit. Muduraalee dhiqi. Cut the bread. Deebisaa komentii jala kaa'e. I'm sick. Na dhukkuba. I feel good. Miira gaarii na dhagahama. I feel bad. Miira hamaa na dhagahama. I'm tired. An dadhabeera. I'm strong. Ani jabaadha. I'm weak. Ani laafaadha. I'm sad. Gaddeen jira. I'm angry. Ani aareera. I'm afraid. Deebisaa komentii jala kaa'e.
hiccup, hikifu, burp, deefu yookiin deekuu, laugh, kolfa, cough, kufaa, sneeze, attifachuu, scare, sodaa, smile, seeqatu yookiin seequu. Okay? Fiiguu jechuudhaaf run, dhagayuu, hear, yaaduu, think, banaa, open, cufaa, close, godhuu, make, bituu, buy, hello, akkam, hi, akkam jechuudha. Good morning, akkam bultan. Good afternoon, akkam bultan. Good evening, akkam galgala. Yes, eeyyee. No, lucky. Please, maalo. Excuse me, dhiifama. Don't understand, I don't understand. Hin hubadhu yookiin naan galu. I understand, nan hubadha. Can you help me? Na gargaaruu dandeessa? Wait, please. Deebisaa komentii jalatti neeka. My name is, maqaan koo. What is your name? Maqaan kee eenyu? Nice to meet you. Si arguuf gammade. Where are you from? Eessarraa dhufte? I'm from Ethiopia. An Itoophiyaa irraa dhufe. How old are you? Umriin kee meeqa? What's this? Kun maali? Where is it? Where is it? Eessa jira? How much is this? How much is this? Gatiin isaa meeqa? Kun gatiin isaa meeqa? What time is it? Sa'aatii meeqa? Can you repeat? Irra deebuu dandeessa? Goodbye, nagatti. See you later. See you later. See you later ka jennu. See you later. Boodaan si arga. Take care. Of eegi. Good night. Halkan gaarii. I need help. Gargaarsa na barbaachisa. I need water. Bishaan na barbaachisa. I'm hungry. Beeleen jira. I'm thirsty. Dheebodeera. I'm tired. Dadhabeera. I'm sick. Na dhukkuba. You should go. Deemuu qabda. You should sleep. Rafuu qabda. You should know. Beekuu qabda. You should head out. Deemuu qabda. Where should we go? Eessa deemuu qabna? You should know it. Beekuu qabda. What should I bring? Maalin fiduu qaba? You should exercise. Sochii qaamaa gochuu qabda. What should I do now? Maalin gochuu qaba? You should apologize. Dhiifama gaafachuu qabda. You should work hard. Cimtee hojjechuu qabda. This should be plenty. Deebisaa komentii jalatti neef. I wake up, ribarraan ka'a. I wash my face, fuula koo nan dhiqadha. I eat breakfast, ciree koo nyaadha. I go to work, gara hojiin deema. I go to school, gara mana barumsaa deema. I study English, Ingiliffan baradha. I sleep, nan rafa. I'm at home, amma nan jira. I'm at work, ani hojiin jira. I'm at school, ani mana barumsaa jira. I like English, Ingiliffan jaaladha. I don't like coffee, bunan jaaladhu. I'm learning English, Ingiliffan barachaa jira. Where are you going? Eessa deemta? What are you doing? Maal gochaa jirta? When do you come? Yoom dhufta? Why are you here? Maaliif as jirta? Yookiin maaliif dhufte? Who is this? Kun eenyu? Today, har'a. Tomorrow, boru. Yesterday, kaleessa. Now, amma. Morning, ganama. Afternoon, guyyaa. Evening, galgala. Night, halkan.